Ani amata 11 dalageemi. Yoo jabaattee itti fufiinsan dalagde wanni ati bikka Su'aad geesse san hin geenye jirtu. Yooni fi ammoo wacaalaa wacamu tiyaansa akkanaa yookaan dhaabbanni tiyaansa akkanaa, of course hagi tokko warri irraa milkaa'e ni jira, hagi tokko warri irraa milkaa'e ni jira. Akkuma mana barnootaa hagi tokko irraa hin milkaa'u. Jira. Dhaabbata kana itti kasaarre, maallaqa itti dhabnee, maallaqa hagana baafneetis nuun deebinee, nuti immoo tiyaansi kana Su'aad laallanneeti kan seennee, ishiidha if dura keenyee seennee jaan. Soo Su'aad maal jette akka ishitti waa'ee kanarraa? Mee Su'aad, akka oduu dhageenyetti Su'aad gamoo yookiin foqiilee 8 ol Finfinnee keessaa qabdii jechuu dhageenye. Su'aad, oduuleen tun jette jetteedha moo qabatamaadha? Well, Umrii amata 16 gadi heerumsiisuun akka gaditti sirriidha moo lakkii sirrii miti? Well, Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashamaa harka fuune, kabajamtootaaf hordoftoota keenya. Hundi keessanuu salaamanni kiyya kan onni irraa burqe bikkuma isin jirtanitti isin haada qabuun isin hin jaa. Egaa akkumaan isin hin jee yookiin beeksisa isinii maxxansee, dubartii jabduu Oromoon qabdu gama qabeenyaatiinis gama beekumsaatiinis YouTube irra isinii dhuftee jirti. Viidiyoo ishiidhaa yoo kan daawwattan ta'e barumsa hedduu irraa fudhattan, akkasuma beekumsa irraa horachuu dandeessan. Ishiinis eenyu kan jettan yoo ta'e, Doktor yookiin Maama Afrikaa jaamtii, So'aad Muktaar gama ishittiin isin dabarsaa. Dura irratti yeroo tan ta'e aarsaa gootee sagantaa tiyya kabajjee asitti naaf argamuu keetiif galata onni irraa burqeen si galchuu barbaadaa. Baga nagaan dhufte, So'aad. Galatomeetilleen anis gaa assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tole, mee So'aad, namni gaa yeroo ofiin of ibsi jaamee xiqqishoo of ibsuun namatti ni ulfaataa ta'us, garuu mee gabaabsi, So'aad eenyu, of ibsi mee? Egaa finisiidhaa xiqqashoo ulfaattuudha if ibsuudha fi haa ta'u garuu egaa na gaafatteefu homaa godhuu hin danda'u. Su'aad nama barataa barnoota fedhu yookaan nama barnootaaf hawwu, waan hin beekne tokko beekuudhaaf oguma hundaa'u gaafii gaafatu, waan isiif hin galin biran dabartu, nama waan maaliif kun ta'e sun ta'e jettee haalaan gaafii heddummeessitu. Su'aad nama jiruu irratti laaffiftee jiraachuu barbaadu, jechuun jiruu tana dilas mara cimsitee jiraachuuf osoo hin ta'in, jiruun tun just waan takka dalaydee keessaa dabruuf jettee waan amantuuf jiruu laaftutti ilaalti. Garuu hard worker jechuun nama haalan dalagu. Nama yoonii fi namni biraan guddate anis guddachuun hin danda'a jettee amantu. Well, hin ga'u. Yeah, okay. So'aad eessa dhalatte? Eessa guddatee? Akkasumatti soo amma eessa jiraatti jetti gaafiin? Okay. Well, Su'aad ka dhalatte naannawa Harargee Lixaatti, karaa Galamsooti. And kan guddatte hagi tokko haga tokko ka guddatte Sa'uuditti. Almost isii waggaa 10 karaa biyyaa deebitee Finfinneetti guddatte. So almost Finfinnee guddattee barattee, most of the time ka jiraattus Finfinnuma. Garuu biyya hedduu keessa waan jiraattuuf biyya tana jechuun danda'u biyya jiraattu. Saa ulfaadhu. Mee Su'aad jechuun maal jechuudha? Hiika Su'aad jechuun gammachuu jechuudha. Gammachuu. Yeah. Ok, Su'aad, mee hojiin tee maali? Namni gariin Su'aad YouTube irratti si beekaa, namni YouTube irra si ergu, namni kaan nuti immoo warri si beeknu nama business si beeknaa, mee daawwattootaaf ibsiif. Egaa ilmi namaa kun jiruu isaa jijjiiruudhaaf, jiruu isaa fooyyessuudhaaf waa hedduu dalagaa. Akkuma nama hedduutti anis waa hedduun dalagaa. Keessattuu mainly dalagaan tiyya, well, amma yoonii fi dalagaa maal dalagda kanaan jettu taate, ani investor asi, invest is ni godhaa. Keessattuu real estate irratti invest godhaa. Akkasumatti leenjistuu addunyaalessaati. Amma even ammaa kan hin Keeniyaa dhufeef leenjii kennuu fi so mostly leenjii irratti hojjedha, keessattuu jechuun kaampaaniilee adda addaatiin wajjiniin leenjii kenna, personal development irratti yookaan muuxannoo jiruu irrattiin leenjii kenna, biyya keessattis akkasumatti biyya alattis. So kaampaanii leenjiitis ni qabaa jechuudha, ni leenjisa waan ta'eef consultancy irratti ni hojjedha. Dalagaa hedduu hin qaba, hundaan ni hima. So YouTube, by the way, akka beekumsa hin qabu hawaasa kiyya bira haa ga'u karaa tokkoon waan jiruun inni YouTube leenjiiti yookaan beekumsa kiyya dabarsa malee ani YouTuberaa miti. Galata. Mee Su'aad, akkamitti gama hojii tanaa seenuu dandeesse? Su'aad, jalqabarraa akkamitti achi dhufuu dandeesse? Ni dhaalte moo hojjetteetii itti seente? Hojii bizinesaa ta'a itti jirtu tana. Well, ani keessattuu karaa hojii kana fide ijoollummaatti yeroo jalqabee wahin amana. Ilmi namaa kun goonii fi Rabbiin isa uume bakka guddoo gahuu ni danda'a jeetiin amana. Abbuma fedhee waa ta'u. Biyya isaa keessa jiraatu, biyya adda addaa keessa jiraatu. So ani baqataadha yookaan ani ijoolleedha yookaan ani afaan hin beekuu fi sababni nuti fi dhiyeessinu ni jira, mi'aan sababa sanii hin fudhadhu ijoollummaatti irraa jalqabee. So biizinasa hojjetee namni guddate yoo jiraate, so atis biizinasa hojjettee guddachuu ni dandeessi jettee waan amantuuf nama gaafadheetiin gaaf tokko, especially gaafa karaa biizinasa nama dalaguu kana gonfiin dhufe, namoota dalaguu jira turanii, warra biyya keessatti miti, warra biyya alarraa dhufe. I was eager waan isaan dalaganii jijjiiraman kana, maaliif biyya teenya dhufanii, maaliif dhuftanii jeetiin isaan gaafadhan ture. Then yoon fi interest haa qabaatu taate nu wajjin dalaguu ni dandeessa jedhaniititi gaafa, well, almost amata 11 dura akkasittiin dalagaa tana biyya keessatti uummata biyya alaatii wajjin, warra Keeniyaarraa dhufan gaafa san keessatti, isaanii wajjin dalagaa jalqabe. Garuu waan hin gaafii heddummeessuuf, waan hin beekne baruu barbaaduuf, waan hin jiruu tiyya fooyyessuu barbaaduuf dalagaa hedduun dalagee, so dalagaa tana akkasittiin jalqabe. Mee dhaabbanni keessan kan ati namoota if jala neetu maqaan isaa maal jedhama dhaabbatichi sun? Well, akka industiriitti network marketing industry jedhama. Network marketing industry jechuun akkuma namni daldala daldalutti karaa daldalaatis, a way of doing things. Industirii san keessatti kubbaaniyyaalee adda addaatu oomisha isaa beeksisa. Maybe more than 100,000 kaampanii 100,000tti lakkaa'amtuutu meeshaa isaanii karaa ammayyummaatiin, karaa onlaayiniitiinis offlaayiniitis gurguranii. So kaampaniin san jechuun kaampaniilee jiru san keessaa tokko kan inni wajjin hojjedhu. Which is kaampaniin suni Tiens International Group Company jedhama. Originally Chaayinatti hundeeffame. Garuu almost biyya 190 ol keessatti hojjetaa jira. Wow. Mee Su'aad, hojiilee hedduun osoo jirtuu Su'aad maaliif hojii tana filachuu dandeesse? Wow. Good. Hojiilee hedduus ni hojjetteesi, Su'aad hojii hedduu hojjedheetiin beeka. Fakkeenyaaf yoo nifin daldaltuu qofa ta'e, an daldaltuun ture dura dursoo gaafan dura dalagaa jalqabu ana qofaatu itti jijjiirama. Hawaasni kiyya bal'aan beekumsan argatu, muuxannoon argatu, irraayis faayidaa waa tahaa hin jiru. So gunfin keessattuu dalagaa tana akka nan filadhu wanni na godhe maali? Hawaasa kiyya bal'aadhaan karaa beekumsaa, karaa qabeenyaa, akkasumatti karaa hubannoo addunyaan tun akkamii wal daldalaa jirti waan jiru kan argachuu danda'u yoonii fi uummata hedduu kan hirmaachisu tahe, yoonii immoo daldala biraa dalagamaan investimentiin hin qabutti if qofaan ana qofaatu itti guddata malee namni naa wajjin dalagu itti guddatu hin danda'u. Maallaqa hedduu qabaachuutu isaanirra jiraata yoonii fi karaa investimentii adda addaa kan dhufan taate. Ammoo dalagaan nan dalagu tun waan kaapitaala hedduu hin barbaachisneef, just desire, fedhinnaadha barbaachisti. Namni tokko jijjiiruudhaaf barbaadan gaa bakka guddoo wanni inni ittiin geenyeef hin jiru. Wow. Galatoom. Mee Su'aad, hanga ammaa biyya meeqarra deemtee hojiidhaan wal qabate jechuudha? Nin beekaa dhiiroo, hanga lakkoofsaan hin beeku, garuu yoo xiqqaate ati biyya 20 ol yoo xiqqaate. Akka waliigalatti. Akka waliigalatti biyya 20 ol deemeetiin jira. Yaa'u ardii jirtu tana irra hedduu isii jechuun, which is Afrikaa jira, mi Afrikaa, Eeshiyaa, maal maal kana gula almost bakka hedduu deemeetiin jira jechuudha. Biyya waa galatoom. Sanumaa wal qabatee Su'aad afaan meeqa dandeessii akka waliigalatti afaan itti yeroo haasa'etti si Nama nama beekutu si kenne gaafii. Well, afaan ani dubbadhu afaan hedduu. Akka baay'ee namni biyya adda addaatii fi biyya adda addaatti guddachuu isaa positively yoo kalaalu taate waa hedduudha irraa argata. Itti jijjiiramaatti guddata. Yoonii fi karaa guddinaa kan deemu taate, irra hedduun keenya amma yoonii fi bikka jireenyaa kan keetii, dhaloota kan keetii, guddina kan keetii wal dhabe, ani wayi bakka takkatti guddadhe, ani akka baasatti olii gadi deemaa guddadhee jenna. Ilaalchi sun jijjiiramuu qaba. So wanni afaan na barsiise tokko gaa afaan hedduu akka hin baru kan godhe biyya hedduu keessa guddachuu, biyya hedduu keessatti guddachuu kiyya. Afaan yoo xiqqaate toora afaan torbaa kanaan. Wow, afaan torba. Maashaallah. Okay. Mee kan itti aanu waltajjii hundarra jaa waltajjii hedduu irratti argamtee jirta. Waltajjiin hundarra sitti tolte waltajjii biyya kamiiti? Waltajjiin biyya hundarra natti tolte. Chaayinaa. Chaayinaa maaliif sitti toluu dandeessi Chaayinaan hundarra? Well, wanni natti toluu dandeesseef uummanni Chaayinaa suni akkaataan isaan itti waa dalagan adda. Maaliif hawaasa Afrikaa keessas gulaalte, hawaasa biyya teenya keessattuu yoo ilaalte fi hawaasuma Middle Eastittis jechuun hawaasa hedduu keessa waan hin deemeef, Chaayinaan akkaataan isaan itti waa godhan, it is different. Akkaataan isaan bikka takkatti addaraasha tokkotti namu waan tokko qabatee, like nama ati nama 30,000, 40,000 bakka takkatti handle godhan. So akkaataan isaan itti waa godhan, akkaataan isaan itti yaadan, akkaataan isaan itti dalagaa dalagan is amazing. Okay, Su'aad, mee kaampaaniin ati keessa hojjechuu jirtu kun hojii seeraan alaa kan hojjetu yoo ta'e ati agarte, akka dhuunfaa keetitti maal goota? Well, businessa kan hojjetu baay'ee kaampaaniin ani consultantii ta'eetiin isaan wajjin hojjedha. Which means meeshaadhaan oomisha hedduu oomisha kaampaaniin kun. Ani consultantii ta'eetiin isaaf hojjedha. Wanni nan hojjedhu ifaan ifatti almost waggaa 11 waliin hojjedhe. So kaampaanii wajjin waggaa 11 deemte yookaan nama wajjin waggaa 11 turte eenyummaa isaatis ni beekta. Unfortunately garuu yoo akka tasaa gaafii ati na gaafatteef, yoo akka tasaa wanni inni dalagu kun sirrii miti jechuu mirkaneeffadhe, of course ni dhiisa. Gaafii ati na gaafatteef si deebise. Okay. Hojii hojjechuu jirtu tana keessatti fakkeenyaaf sabni kan kee maal irraa fayyadame yookiin immoo namoonni ati achirratti hirmaachistee irraa fayyadamaa ta'e ni jira? Oh, well, akka waliigalatti, by the way, kaampaaniin kun kubbaaniyyaa addunyaalessa irratti hojjetu. Biyya adda adda irratti head office banatee, amma fakkeenyaaf Keeniyaa, East Africa regioniin Keeniyaadha. East Africa region. Sudaanitti head office qabanii, Yugaandaa head office jira, biyyoota adda addaa, even Afrikaa keessa yoo xiqqaatte ati biyya 30 oltu office qabaatee dalagaa jira. Namoonni keenya hangam takka irraa faayidaa walii yoo kan jennu taate, unfortunately head office biyya keessaa hin qabu, Itoophiyaa keessaa hin qabu. Ammoo warroonni biyya alaa jiran. Of course waggoota muraasa dabaraniif, by the way, Sudaanittis hojjechaa jirra. Biyyoota adda addattis hojjechaa waan jiruuf namni keenyas hedduun hirmaatee jira jechuun illee baadhu akka nan baratti. Amma garuu hirmaataa jirti ijoolleen teenya akka gaariitti, akka hawaasatti, akka biyyatti irratti xiyyeeffannee onlineii faa keessattuu, especially egaa ammayyummaan amma social media dhufe kuni amma dalagaan akka gaariitti bareeddee dalagamaa jirti. Garuu akkuma achuma keessatti wanni takka wanni ani maqaa dha'uu barbaadu maali, akka gaariitti namni kun dhuguunii fi waan takka dalaguudhaan dhufe beekee, qoratee, eenyu wajjin hin dalaga jedhee mirkanniidhaan dhufuu qaba. Maaliif jidduu kanatti maybe namni hin taane yoo nama hin taane harka bu'anii nyaadhamuutu mala. So namni kun waan dalaguu deemu eenyu wajjin dalaguu deemaa, kubbaaniyyaan kun eessatti dalagaa, ani maallaqa ergu kana kubbaaniyyaa akkaawuntii isaa keessatti erguu hin danda'a fi waan jiru hedduun isaa mirkaneeffatee yoo jalqabe akkumaan hin dhaamsa dhaama jechuudha. Ok, sanis itti dhufna, galatoomne. Mee guyyaan ati hojii sanatti akkaan gammadde guyyaa kana? Guyyaan ani hojii sanatti akkaan gammade. Guyyaan ani hojii sanatti akkaan gammade gaaf tokko Suudaanitti. Suudaanitti akka dalagaa jalqabdeen ani namuma sadii fi afurii wajjin hin dalagaa tan achitti jalqabe. Hawaasa biyyaati wajjin jelas mara waliin beeynu gaafa san keessatti amma jalqabuu keenya. Ijoollee teenya dalagaa jalqabanii ogguun fi xiqqasho nambarri keenya heddummaatu sagantaa takka qopheessine, ijoolleen heddummaattee almost nama 3,000tu sagantaa sanarra ture. Biyya namaa keessatti afaan keenyaan hawaasa keenyaaf dhaamsa dabarsuun nama 3,000 bakka takkatti walitti qabnee, which is suni milkaa'ina jee waan hin amaneef guyyaa san hin boo'e guyyaa san turan. Okay, mee kufiinsi Su'aad guddaan maal ture jiruu ta'e keessatti? Jiruu ta'e keessatti. Sinirraa hoo maal baratte? Takkaa kufeen beeku. Kufiinsa kufteen beektu? Kufiinsa kufeen beeku. Maaliif ani kufiinsa jee sammuu xiyyeetti himeen beeku. Kufiinsa jechuun siitu ofitti himaniin kufee jettee yommuu barnoota akka jettu taate, barnoota jedhee waan hin amanuuf ani bikkan itti gufuun na dhooyte yookaan bikkan itti haalan saffisaan fiiguu dadhabee irraa hin baradhee karaa biraa jijjiirradha malee kufeen beeku jechuun Akkana jechuun kiyya egaa kufaatii jecha jedhu saniin fayyadamuun barbaadini malee, muuxannoo ciccimtuun na mudatte yookaan booksiin na mudanne yookaan haalli ciccimaan na mudanne jechuu kiyyaa miti. Garuu jecha kufaatii jedhu san maaliifi maal jedhan, uummanni adiin kufaatii jechuun it can be a stepping stone or a stopping stone jechuun, bikka ati itti gufuudhaan dhawamte sun takkaahuu akka tarkaanfii guddootti si fayyada yookaan akka bakka ati itti dhaabbattutti si fayyada. Yoo kufaatii jettee yaadde, bakka itti dhaabbatta. So kufee mi'a. Jiruu ta'e keessatti maaltu haalaan si boonsaati? Jiruu keetii keessatti maaltu haalaan na boonsa? Dubartii ta'uu kiyyaan haalaan hin boona. Tole, mee Su'aad, jecha waltajjii irratti fayyadamte keessaa jaa haa yaadattu nuuf jee jaamtee, amma fakkeenyaaf waltajjii dura jirta. So nuti daawwattoota keetii, mee akka waltajjii irra jettu sanitti waan yaadattu irraa xiqqishoo nuuf jee. It's so difficult, gaafii kee jabduudha. Waltajjii irratti maalin jaa? Well, hin beeku. Okay, waltajjii deeggartii irra jettee fudhadhamas achi ture waltajjii irraa. So nuti teenyees daawwachuu jirra, itti fufi. Siif kanname madiraka. Maaliif waltajjii irratti beekte, ani nama waltajjiitiin kunis waltajjii irratti beeku waan hin beeku. Okay, nuti yaa. Akka itti haasa'u hin beeku. No, ani nuti nurraan badhu waltajjii irra jirta bas. My goodness, gaafii jabduudha bara akkamitti. No, hedduu laaftu. So akkana. Bakka akkas taanaan nama asitti naa fidiiti. Kayeetiin haasawa. Kaameroonni kun nama barbaadda. Ani oguu hedduu waltajjii irratti maaliittu natti mul'ata? Warroonni namichi taa'u sun hundinuu nama jijjiiramuuf bakka san taa'u. Jijjiiramuun filmaata yookaan jijjiiramni filmaata, guddinni filmaata. Jiruu tantee jiruu boonsituu daleedee dabruun filmaata. Abjuudhaan jiraatuunis filmaata, abjuu dhabanii jiraatuunis filmaata. Namni abjuu hin qabne jiruu takka illee osoo hin daleene deema. Naan ga'u. Okay, mee Su'aad, karaa jiruun namaa ittiin kuftu keessaa sadii, akkasumas karaa jiruun namaa ittiin fooyyooytu keessaa sadii nuuf himi yoo jaamte. Okay, karaan jiruun namaa itti ittiin kuftu keessaa tokko ilaalcha isaati. Ilaalcha keetiitu si kuffisas, ilaalcha keetiitu akka ati haatu si godha. Amma fakkeenyaaf namni tokko deemee dukkaana tokko banatee, dukkaana kanatti bara ani hin guddadhu, bara dukkaanni kun kun bakka guddoo gahuu hin danda'u, bari ani useetuman carraaqa malee wanni kun hin ta'u jechaatiif itti himaa deema ilaalcha isaatiin. So definitely osoo fi dukkaana kana hanga fedhe maallaqa fedhe irratti invest godhe, ani bari YouTube'n kiyya kun hin guddatu, bari ani Instagram'n kiyya hin guddatu, bari ani wanni nan jechuun jechaadha, ilaalchi isaa akkas jechaanii deemee wanni inni godhu hundinuu karatti hafti. Kuni tokko ilaalcha isaati. Lamada, akkaataa inni itti waa godhu. Akkaataan ati itti waa gootu maal jedha barreessan tokko, "Winners never do different things, they do things differently" jedha. Warroonni injifatan waan haaraa, waan namni hin godhin, waan abdee hin godhin hin godhin yookaan waan su'aati hin godhin hin godhu nam tokkolleen. Waan abbootiin teenya yookaan warri keenya hin godhin godhaan jiru nutis. Yes, we are doing things differently, garuu maali, nuti waan isaan godhan sani kara biratti godhaa jirra. Oma isaan kaleessa godhanii beeku. Maybe kaleessa social mediaan hin jiru, har'a nuti social mediaan dalagaa jirra. So akkaataan ati itti waa hojjettu takkaa akka ati kuftu si godha, takkaa akka ati haatu si godha jechuudha. Lamaa miti. Sadaffaan, akkaataa ati ifiif yookaan ilaalcha ati ifiif qabdu. Aniin kuni nama milkaayaadha, aniin kuni nama milkooytuudha, aniin tuni nama bika guddoo gahuu danda'u jechuun, amma irra hedduun nama keenyaa, fakkeenyaaf haa fudhannu warri Keeniyaa jiru, ani nama baqataati, ana nama akkasiiti jee ifitti himaa. So definitely waan haaraa takkas arguu hin danda'u, waan haaraa takkas dalaguu hin danda'u. So self esteem ati ifiif qabdu yookaan ilaalcha ati ifiif qabdu haala murteessaadha. Akka ati kuftus akka ati haatus si godha. Galatoom. Deebistee jirta lamaanuu akka yaa gama lamaanii. Mee dandeettiin Su'aad akka waliigalatti hundarra maali? Dandeettiin ati haalaan qabdu. Ani I don't know. Hin beeku. Dandeettii dila qabdaa jechuudha. Ani dandeettiin nan qabu mainly namaa wajjin waliif hin gala. Businessuma tokkollee jalqabee hin kufu. Mee dadhabinni Su'aadoo maali? Dadhabinni Su'aad. Dadhabinni Su'aad gara laafti. Gara lafa. Gara laafti, waan hin garaa laafu fugguu takka takka murtii murteessuu qaburratti suuta. If duubarran deebi'a jechuun waan hin garaa laafuuf. Gaafni Su'aad hojiirraa haalaan fagaatte gaafa kana. Oh, beekama. Ilmi namaa kun ups and downii qaba. Keessattuu gaafa koronaan dhufe san namni sodaatiin hin jiru. Beetti xiqqashoo garaa isiniin qaban ture. Garaa qabeenya wajjin bara deengaddaa almost dalagarraa fagaadhetti ture. Wow. Mee dogoggorri ati hojii keessatti hojjette maal fakkeenyaaf? Dalagaa wallaalatti bakka hedduuttiin dogoggoraan baradhe. Maaliif dalagaan dalagu san ani ogummaa biraatiin qaba. Dalagaan itti deemuu deemu kana yoonifin akkaataa isiin itti dalagamtu hin beekne dogoggoraan hin baradha. So dalagaa hedduu irratti dogoggoraan baradhe. Wow. Mee Su'aad, akka oduu dhageenyetti Su'aad gamoo yookiin foqiilee 8 ol Finfinnee keessaa qabdii jechuu dhageenye. Su'aad, oduuleen tun jette jetteedha moo qabatamaadha? Well, to some extent dhugaadha, garuu akkasitti osoo hin tahin kophattiin ani maalittiin amana, gamtaan hojjechuutti amana. Ammas jecha tokkotti amana hogguma hundaa'u. Arra kafalii boru harkadhu. Arra aarsaa kafalii, arra dalagii, arra cinqamii, arra rakkadhu, arra fifiigii, boru yookaan gaafa guddatti caayaatiin isaa. So waan isanitti amanuuf yeroo dheerarraa jalqabee maallaqa guddaa hangan harkatti harkadhu taa'ee eeguwan. Maaliin godha, maallaqa xiqqaan hin harkadhe kana tiimii jaarreetii yookaan gamtaadhaan lafa binnee lafa sanarratti gamoo ijaarra. So kophaati osoo hin ta'in gamtaan ijaaraa jirra malee kophaa miti. So wanni gurguddoon hundinuu addunyaa irratti kan dalagamtu yookaan kan injifattu gamtaan. Qabeenyi dhaabbataan galiin irraa siif galu fakkeenyaaf qabatamaan dhaabbataan maal fakkeenyaaf? Of course, kaampaaniin waliin dalagu ta'an sirraa hin dhaabbata, galii dhaabbataa qaba. Akkasumatti akkuma reefu jee investmentii adda addarraas galii dhaabbataatiin argadha. Galii dhaabbataa means ati daleedii ati dalaguu baattee. Akkasumatti eessa dhiiroo? Hedduudhaan beeku. Dhaabbata keessan dhaabbata hedduu hojjettaa, kaampaaniilee hedduu waliinis ni hojjettaa. San keessa ammoo dhaabbata tiyaansirratti xiqqishoo komii kaatee jira. Dhaabbata keessan kanarratti namoonni hedduun ni faarsan. Irrattis badhaafaman, warra badhaafame anis arkee jira. San keessa ammoo warra komatu jira. Dhaabbata kana itti kasaarre, maallaqa itti dhabnee, maallaqa hagana baafneetis nuun deebinee, nuti immoo tiyaansi kana Suwaad laallanneeti kan seennee, ishiidha if dura keenyee seennee jaan. So Suwaad maal jette akka ishitti waa'ee kanarraa? Waliin an jedhu hedduudha, garuu ammaaf waan takka takka jedhu tokko, namni kun guunii fi dalagaa takka jalqabuudha deemu dalagaa san ifatti beekuudha qaba. Ani obboleessa kiyyaaf hin dalagu, obboleettii kiyyaaf hin dalagu, namaa wajjin hin dalaga malee namaaf hin dalagu. Dhaabbanni tiyaansa akka dhaabbatatti wanni komatamuuf hin qabu. Maaliif dhaabbanni tiyaans jechuun burcuqqoo tana gurgura. Kottu abdee, burcuqqoo tana naa gurguriti, gamtaadhaan naa gurguraati, hedduu gurguraatiti, ani koomishinan isinii kafalaadha. Baay'ee badhaasni dabalatamanii dirqama sii miti. Kubbaaniyyaan ati waliin daleedu humtuu jechuun kamiyyuu haa ta'u, ammaa fakkeenyaaf ati guutuu akka takka nama ni badhaastaa miti, maaliif akka kaampaaniin ati daleedu kun guddatu feeta waan ta'eef. So akkuma sanitti kaampaaniin ani waliin dalagaa jiru, Tiyaans International Group kaampaaniin, ifa ifatti waan ati gootu takka lama sadii je'eetiti lafa si kaa'ee, waan ati gootu kanarratti maal si kafala, waliigalteedhani parsantaadha si kafala. So yooni fi ati jabaattee daleede, akkuma kiyyatti ani amata 11n dalageemi, yoo jabaattee itti fufiinsan daleede, wanni ati bikka so'aat geesse san hin geenye. Yooni fi ammoo wacaalaa wacamu tiyaansa akkanaa yookaan dhaabbanni tiyaansa akkanaa, of course hagi tokko warri irraa milkaa'e ni jira, hagi tokko warri irraa milkaa'e ni jira. Akkuma mana barnootaa hagi tokko irraa hin milkoofne bahu, mana barnootaa irraa hagi tokko ni eebbifama. Akkuma YouTube hagi tokko ni milkaa'a, hagi tokko garuu YouTube mataa isaatti rakkina hin qabu. Nama dalageef ni kafala, nama hin dalagneef hin kafalu. So tiyaansis nama laffa'ee waan godhu beekeef ifaa ifatti kana godhee, kana godhee, kana godhee, kana godhee jedhee lafa kaa'ee, waan san takka lama sadii afur jedhee warra godhe kaampaaniin koomishina ni kafalaaf. Badhaasa ni badhaasa. Badhaasni kijibaa miti, badhaasni akkuma siin jedhe extraadha yookaan maali, badhaasa kennaadha malee dirqamaa miti for that matter. Garuu namni dalage Jiru addunyaa kanarratti sammuu sana yoo daleene an kaampaaniin fedhe keessa seenee dalaguun hin danda'u jechuudha. Galatoomi. Deebisaa gahaa deebistee jirta. Okay. Gamanumaanis waa'ee dhaabbata kanarraa, dhaabbanni keessan shari'aan wal faallessaa jaan, maallaqnis maallaqa dhalaatii jaan, Su'aad waan kanarraa hoo maal beekti? Gaafii bareedduudha. Well, amma gaafii takka if gaafadhe, ani gaafan dura dalagaa tana jalqabu. YouTube irraa maallaqa argachuun kami shari'aa wal faalleessaa sin gaafadha. YouTube irraa waan dalaydee argatte. Asis sanuma. Amma maali, irra hedduun keenya, hawaasni keenya hawaasa naggada dukkaanaa beeku. Hawaasa meeshaa tokko Dubaay dhaqee yookaan Turkii dhaqee yookaan biyya takka dhaqee fiduu beeku. Dalagaa ati kubbaaniyyaa tokko wajjin agreement mallatteessitee parsantaa, fakkeenyaaf 18%, 15%, 10% argatta je'eetiti osoo fi ati dalagaa hin jalqabne agreement si dura kaa'e kaampaaniin. Ani san sitti hima. Ani agent kaampaanii waan hin ta'eef. Hogguun fi san sitti hime, ati according to that understanding gooteeti jalqabdaa. Understanding saniin kubbaaniyyaan gurgurtaa ati gurgurturraa calculate godhee si kafala, akkuma YouTube view irraa si kafalutti. Yoon fi view hin qabaanne hoo? Narkattu. Akkasuma. So maal godha, nam tokko tokko osoo hin hubanne hubannoo xiqqoo qaburraa ka'eetiti shakkii keessa seena. Yookaan dandeettii hin qabu, dandeettii gurgurtaa, dandeettii namatti himuudha, dandeettii miti kun skill, garuu skill jechuun waan ati dalaydee laffaatee fiddu. So hogguun fi fail godhe garam dhaqaa? Karaa ustaaza dhaqa. Kan ustaaza keenya tokko illee hin komadhu. Maaliif? Ustaazni waan ati gaafatteerra dhaabbateetiti oo akkana taanan hin ta'u. Jaa miti. So karaa shari'aatiin tasuma kaampaaniin Tiyaansis yookaan network marketing industiriin akka industiriitti biyyoota adda addaa, biyyoota musliimaa hedduu keessattis dalagamaa jira. Akka shari'aattis, meeshaa bittaa gurguraan akka shari'aattis hangan hubannoo xiyya xiqqoo sanii wajjin bittaa gurgurtaan halaali akkuma Rabbiin lafa kaayetti. So waa takka wanni haraamummaa fi halaalummaa walitti qabu Tiyaansa keessa yookaan sobni yookaan wanni ifaan ifatti hin jirre hin jiru. Garuu abbichi jalqabuu deemu sun hubannoodhaan malee waan jalqabuuf, hubannoon malee jalqabeetiti hubannoon malee baha. Saniin booda haraamii je'eetiti haasayaa jechuudha. Waa, galatoon, yaada bareedaa kanaa haaste. Fakkeenyaaf namni haaromni tokko dhufee galmaa'uuf Tiyaans meeqaatu isa barbaachisa? Galiin isaa baatitti moo akkuma reefu jette hanga dalagarraa paarsantaan kan namaa? Tiyaans hanga fedhan jalqabuu ni danda'a. Maa wanni inni kafalu hin jiru baay'ee Tiyaans jalqabuudhaaf namni tokko. Kafaltiin? Hin jirtu kafaltiin, oomisha bitata. Fakkeenyaaf amma nuti oomisha adda addaa qaba kaampaaniin, oomisha fayyaa irratti, oomisha qulqullina meeshaa dhiqattuun irratti oomisha adda addaa qaba. Oomisha san bitta, hin kafaltu waan akka illee kubbaaniyyaadhaaf. Kafaltiin inni kafalu? Kafaltiin inni kafalu hin jiru, oomisha san bitata. Oomisha bitateetiti yoonii fi fedhe fedha qabaate. Gurguru. Gurgur namoota isaa wajjin oomisha kana fayyadaman itti hima. Uummanni sun guni fi dhaqee kubbaaniyyaa irraa oomisha san bitate, kubbaaniyyaan kafalaaf, siif kafalaa jechuudha. Anuu akka biratti hubachuu ture. Dhaabgalee. Okay, namoota tiyaansi kana seenuu barbaadaniif yookiin oduu adda addaa dhagahanii sodaataniif hoo Su'aad maal jetti yookiin maal dhamtaaf? Ani baay'ee yeroo hedduu nin haasayasi, nin himasi nama hedduutti, keessattuu karaa YouTubeiitiin, namni dalagaa dalaguudhaaf ogguun fi lafaa ka'e dura ofitti amanamee lafa ofitti amanee lafaa ka'uu qaba. Kubbaaniyyaan Tiyaansis haa ta'u, kubbaaniyyaan biraa yookaan YouTubeis haa ta'u, whatever, karaadha yookaan vehicle, makiinaa. Konkolaataan tokko ati bakka ati barbaaddu irraa bakka ati barbaaddu si geessa. Yookaan bakka ati jirtu irraa bakka ati barbaaddu si geessa. Ati guddachuun barbaada. Ani sammuu tiyyas leenjii kennuuf hin barbaada. Ani akka addunyaatti yeroo ammaa kana keessatti addunyaa wajjiin waliin compete godhuu barbaada yookaan dorgomuu barbaada yookaan jettu taate, waan biyya keessa jiru dhaga'uu qabdaa, beekuu qabdaa, dalaguu qabda. Arraan tana akka Suwaad as jirtu tana baay'ee kan godhe dalagaa isiin daleete. Maaliif? Industirii network marketing industirii bal'oodha. Industirii tana keessatti ati compete gootee, biyya tee keessattuu compete gootee, biyya keessattuu dorgomtee ati tokkoffaa bahuun haalaan jabaadha. Miti akka Afrikatti, miti akka addunyaatti. So ani keessattuu dargaggoowwan keenyaaf yookaan ijoollee teenya tanii dalagaa barbaaddu, tanii jijjiirama barbaaddu, tanii karamiin itti guddadha jettee deemtu, yeroo ammaa kana keessatti carraan irra hedduun carraadhaa xixiqqaadha. Dalagaan ati seentee daleedee guddattee hawaasa kan keetti guddistu, hawaasa kan keetti jijjiirtu, dureef jijjiirte network marketingiidha. Tiyaansi anaaf. So ammoo dhaamsi kiyya maali? Seenuu osoo hin ta'in dura hubadhu, hubachuu. Hubannaadhaan waa godhee, hubannaadhaan waan godhu san yoon fi wallaalee warroota isa coach godhu, warroota isa kunuunsu, warroota isa if duratti ilaaltu qabaachuu qabda. Ammas obsa. Maaliif jaarmaya waan ta'eef, jaarmayni an ijoollee hedduudhatu YouTubeii jalqabee dhiise, dhufanii na gaafatan. Nama hedduutu dalagaa adda addaa dhiise, dhufanii na gaafatan. Maalii secretiin naan jedhan? Feetu tiyaansi irrattis haa ta'u, feetu YouTubeii irrattis haa ta'u, feetu waan fedhe irrattu haa ta'u, dalagaan hundinuu principleisii takka. Obsa feeti. Jaarmaya eegate hedduu obsa feeti. Viidiyoo 100 buusee yoonii fi viidiyoo 101ffaa osoo hin buufne abdii murate YouTubeumaan kafaluuf. So tiyaansis akkuma dalagaaleen biraa obsuu feetutti, akkuma dalagaaleen biraa xiyyeeffannaa feetutti, akkuma dalagaaleen biraa hard workingii yookaan cimtee dalaguu barbaaddutti tiyaansis. Gama biraatiin Suwaad, YouTubera teenya barnoota hedduu namaaf kan nuti jirtu, asumaanuu hedduu galatoomis jechuu barbaada. Waan hedduus nama barsiiste. Meegaa YouTubera eefa taatetti dhufiinsi gama YouTubeoo akkami, maaltu si kakaase YouTubea kana seenuu irratti? Amma YouTubera wajjin haasa'u jira. Well, YouTubera illee hin beekne gaan eenyufaatu YouTubera jedhama. Quality sanillee guutuu kiyya hin beeku. In anyways, hawaasa kiyya kana tajaajiluun barbaada. Hawaasan keessaa dhaladhe kana ani keessaa hin dhaladhe, keessaa hin bahee na qaba jedhee waan hin amanuuf, dhaamsa kiyya tokko hawaasa kiyyaaf geessisuun qaba jedhee waan hin amanuuf, karamiin hin dhiiru hawaasa kiyya kana bira gaha jedhee goniif hin ta'ee cinqamu anaa ta'ee cinqamutti jiru Amiir wal arkineen. Amiiri wal arkinaan bari yoonii fi YouTube jalqabde hawaasa kan kee kana tajaajiluu ni dandeessaa naan jedhe. Asumarraan Amiiriif galanni kiyya haa gahu. Then ifif 2021 YouTube create godhee, inni ani jechuun waa'ee YouTubeis hedduun beeku, YouTubeis hedduun hordofu, jalqabne almost ji'oota 6 akkasiif hin daleene. Anis maaliif ulman tures dilas mara kaka'umsa hin qabu ture. August, almost ji'a saddeettaffaati. Ji'a shan harka irraa jechuudha. Yeah, 2021. August irratti hin jalqabe. Seriously, akkuma isin jee seera businessaatiin beekaa mire, seera businessaa saniin asirratti apply godhuu qaba. Hawaasni kiyya fayyadamuu qaba. Beekumsa nan qaburraa waan akka ittiin kafalu jeetiin jalqabe. Bareedaadha gaa. Mee eefa bantee egaa ji'a 5 hanga 8 geessee jirtaa. Hangana keessatti hordoftoonni kan kee meeqa siif gahaan? Akka gaarii si simatammoo hawaasni moo? Honestly, akka YouTube haaraatti, akka channela haaraatti haalan bareedaadha na hordofan. Akka channela haaraatti. Maaliif channelli hedduun amata hedduudharraa fixa bikkana nama jiru kana gahuudhaaf. An garuu ji'a shananii fi ji'a jahan dabre kana keessatti almost, alhamdulillah jechuun, ati toora 30,000 kana subscriber. Yaa, ana fakkaata akkasii. Okay, mee Su'aad, commentii badduun siif barreeffamte ni jirti? Hedduu jira. Commentiin baay'ee, commentiin namni ogguun fi dalaguudhaaf lafaa ka'e commentiin bareedaa akkuma harkatutti badduunis inumaa. By the way, namni waan badduu sanarratti xiyyeeffatuuf malee ani commentiin badduun naa barreeffamte illee honestly hin jirtu. Garuu well, namni tokko tokko kan hin hubatin akkuma ati jette waan takka takka ni barreessaa, so saniif tilas mara bakka hin kennitu. Mee dadhabinni nuti social media irratti qabnu keessaa mee lama nuuf himi. Gaafii bareedduudha. Gaafiin ani hawaasa kiyyaaf dhaamuu barbaadu, keessattuu dargaggoowwaniif dhaamuu barbaadu. Hawaasni keenya yeroo ammaa kana keessatti dalaguudhaafis baratuudhaafis competitor ta'uu qabna yookaan maali dorgommii keessa seenuu qabna, yeroo yeroo dorgommii waan taateef. Irra hedduun keenya social media irratti teenyeeti yeroo teenya gubna malee, teenyeeti TikTok irraa teenyetuma laallee commentii godhuudhaan yeroo teenya gubna malee irraa fayyadamaa hin jiru. Hawaasa kan kee waan dandeessu, beekumsa qabduun, muuxannoo qabduun hawaasa kan kee tajaajiluu kan dandeessu yeroo ammaa kana keessatti social media irratti. So social media keenya kan negativeii itti fayyadamaa jirru kana karaa positiveii jijjiirree hawaasa keenya kana barsiisuu, kan afaan beeku afaan barsiisuu, kan artii beeku akka kan keetii kanatti nama artiidhaan hawaasa kana barsiisuu, kan muuxannoo nyaata godhuu beeku muuxannoo nyaata godhuutiin, kan kaameeraadhaan waa kaasee footoo babbareedduu kaasee, I mean, social media irraa namni maallaqa hedduudha argachaa jira. Keessattuu YouTube irraa. So YouTuberoota keenyaafis akkasumatti wanni danda'amu maali? Think big, start small, act now. Waan guddoo haa yaadnu. Nuti hawaasa bal'aadha. Hawaasni afaan Oromoodhaa dubbatu hawaasa hedduu. So hawaasa kana waan qabnu, waan qabduun jechuun, waan qabdu bar gabaaf gabbaaf ta'a miti. Beekumsa qabduu fi muuxannoo qabduu fi waan irratti hawwii qabdu, waan irratti talentii qabduun gabbeeti hawaasa kan keessatti tajaajilaadha. Yoonii fi akka tajaajilatti kan itti deemtu taate, irraa maallaqa argachuu jalqabda. Dhaamsa kiyyaa, jabaadha. Galatoomi. Fuula duraaf Su'aad biyya ta'e keessatti maal godhuu yaada? Well, gaafii bareedduudha. Biyya tiyya keessatti, by the way, biyyi tiyya tuni akkuma biyya namatti akka guddattuun hawwii qaba. Keessattuu yeroo ammaa kana keessatti dhaaba, maybe, I don't know, dhageessee ta'a jeetiin yaada, dhaabbata gargaarsa namoomaa Caayaa jennee gad dhaabne ji'uma dabre kana keessatti. Yaa, dhaabbanni kun dhaabbata gargaarsa namoomati. Hawaasni keenya kun hawaasa nurraa, anarraa keessattuu gargaarsa barbaadu jeetiin amana. Gargaarsa jechuun beekumsa hin qabu. Beekumsa biyya addunyaa tanarra deemee argadhe. Muuxannoon argadhe. Maallaqa hin qabuun biyya tiyya irratti dalaguun qaba jeetiin amanasi. Of course, saniif hin baay'ee biyya hedduu hin jiraanne, biyya waan hin deebi'e hedduu biyya keessa jiraadhuuf. So biyya keessatti waan hedduu ijaaruudhaaf pilaana qaba. Dargaggoowwan hedduu akka isaan karaa personal developmentiitiin akka isaan guddatan, training centerii gurguddaa akka Afrikatti namni biyya adda addaa irraa dhufee irratti leenji'uun inshaallah ijaaruudhaaf ni qaba. Dhiheenyatti yoo Rabbi jee. Ati gaa karoora bal'aadha qabna. Caayaan faan keessattuu karoora bal'aa qabdi. Hawaasa keenya kan biyya adda addaa jiru, kan biyyatti galee waa godhuu hin dandahin, ija taanee fi gurra taanee fi harka taanee fi isaanis gargaarree jechuun karoora hedduudha qabna yoo Rabbi. Maashaallah. Galatoom. Namni tokko jaa bultii ijaaruuf ulaagaan isaan guutuu qaban maali? Namni tokko bultii ijaaruudhaaf ulaagaan inni guutuu qabu kaduraa qophii. Qophii jechuun sammuu. Ani abbaa warraa ta'uuf yookaan haadha warraa ta'uuf ani qophiidha. Maaliif, irra hedduun namaa namni godheef yookaan namni waan takka godheefi miti kan karaa san deemuu qabu. Sammuudhaan qophaa'aa ta'uu qabda tokkoffaan. Lammaffaan, nama fuudhuudhaa deemtu ulaagaa lafa kaayyadhu, yookaan nama heerumuu deemtu ulaagaa lafa kaayyadhu. Bultiin hedduu wanni diigamaa jirtuuf isa waan ta'eef, ulaagaa lafa kaayyadhu, ulaagaa tan ta'e san irratti dhaabbadhu. Qabxiin sadaffaadhaa, yaa'u, namni Rabbi sodaatu. Namni wanni guddoon sodaan guddoon sodaa Rabbiiti. Namni Rabbi sodaatu si fayyada waan ta'eef, intala Rabbi sodaattu, ilma Rabbi sodaatu filadhu. Sadii na gaafatteemi? Galatoomi. Dubartii umrii amata 16 gadii heerumsiisuun akka keetitti sirriidha moo lakkii sirrii miti? Well, akka kiyyatti sirrii miti. Akkamitti? Maali? Yeroo ammaa kana keessatti takkaa dura wanni jiru yookaan haalli duraan jiruu fi haalli amma jiru tokko miti. Ilmoo namata 16 hubannoon isiin qabdu maali? Bultii saniif hubannoon isiin qabdu maali? Ilmaan as deemu kanaaf hubannoon isiin qabdu maali? Maaliif, haadha jechuun, by the way, haadha. Lafa jechuudha. Lafti waan hunda kenniti. Lafti waan babbareedduudha kenniti. Ilmoo namata 16 sammuun isiin bilchaanne, keessattuu amma generation amma jiru kanan baanaan, bultiidhaaf qopheessuu sammuu isiitiin, psychologically, mentally isiin bultiidhaaf qophaa'uudha qabdi. Keessattuu bultiin an akka kiyyatti itti gaafatamummaadha. Ilmaan horuudhaa deemanii, ilmaan horan kun ilmaan sammuun isaanii kunuuntu haa ta'uu danda'u yooni fi ati if qopheessitee, reefu qophiidhaan jedhemi, if qopheessitee bultii sanitti seente, yes, ni guddisti. Yommuu warri dirqeefaa keessattuu heerumte, warra keenya na dirqetee qaata akka dhiistee biraa baati. Saniifuu ani hawaasni keenya hawaasa tasgabbaa'ee ta'uudhaaf sheekotiin teenyas itti gaafatamummaa qabdi. Sheekotiin teenya nu barsiisuu qabdi. Abbootiin teenya gurguddoo nu barsiisuu qabani. Abbootiin amantaa akkasumatti abbootiin gadaatis hawaasa kana bilcheessitee, intalti dubaraa, ilmi dardaraa kan fuudhuudhaaf, kan heerumuudhaaf ka'ee, ulaagaa guuttachuu, barnoota osoo hin heerumin, osoo hin fuudhin, barnoota itti gaafatamummaa sana yoonii fi argatanii kan heeruman, wal fuudhan taate, bultiin sun bultii nagayaa taate jeetiin amana. Galatoom. Sagantaa teenya gooluu duratti gaafii takkaattuun naafee, mee namni takka beekaa yookiin immoo hayyuu ta'uu isaa akkamitti of beekuu danda'a? Tokko, yoonii fi nama caqasu ta'e. Caqasu jechuun dhaggeeffachuu guddisu. Wal dhaggeeffatuun, by the way, fi caqasuun wal dhaba. Dhaggeeffatu jechuun amma nuti sagalee alaa seentu tana osoo hin feene dhageenya. Caqasuun consciously itti yaaddee waan namni kun haasa'u irraa hin waa bara irraa hin waa hubadha jettee maal godhuudha? Caqasuudha. Namni caqasuu guddisnaan hayyuudha. Lammaffaa nama emotionally tahee yookaan nama miiran hin sossoone. Namni eeguu hedduu namni kun kan react godhu yookaan kan waa murteessu emotional tahee yookaan miiran miira itti dhagahameen waa murteessuu jarjara. Hayyuun miira itti dhagahameen jarjartee murteessitus gammachuudhaanis yookaan gaddas. So miira ifii control godhuu namni danda'u. Ani hayyuudha jeetiin yaada. Akkasumatti namni kitaaba dubbisu. Namni kitaaba wajjin haasa'u maaliifi beekumsaa fi hayyummaa kaleessa turte abbootiin teenya qabdu warri keenya qabu fuudhee jira waan ta'eef ergaa namni waan akkanaa godhu kun anaaf hayyuudha. Galatoom gaafii dhumaa takkaan naafe gaafiilee hedduus kaatee Su'aad abbaa manaa ni qabdi yookiin immoo bultii ni qabdi gaafii jettu. Bultii ni qabaa, abbaa warraatis ni qabaa, ilmaanis ni qabaa. Jechuun ani nama hawaasa kana keessatti yeroo hedduu gaafiilee haatutu jira. Dhuman deebisaaf illee garuu hin dhaga'anii bultis ni qabaa, ilmaanillee sadii hin qaba alhamdulillah. Waa maashaallah rabbi si haa guddisu. Tolee daawwattoota keenya kabajamoo sagantaa kanarraa akka waa hedduu barattan abdiin qabaa. So an gama kiyyaan gaafiilee xumuree jira fixadhee jira fixachuun kiyya duratti dhumarratti carraa Su'aadiif hin kannaa yoo waan jettu kan qabaattu ta'e Su'aad ergaa dabarsitus yoo qabaatte dabarsii fi sagantaa ni goolabna. Galatoomi ergaan ani hawaasa kiyyaaf qabu maali tokko duraa obboleeyyan kiyya abdiidhaan jiraadha. Namni abdii yoo hin qabaanne bakka takka illee gahuu hin danda'udha. Biyya feene haa jiraannu, biyya keessas haa jiraannu, biyya alaatis haa jiraannu, wanni biyyaa fi biyya garaagar godhee abdiidhaan jiraachuudha. Abdiin jiraachuudha qabna. Har'aan tana yoo dukkana keessa jiraanne boru ifatti baanaadha. Har'aan tana yoo fi maallaqa hin qabaanne boru ni qabaannaadha. Har'aan tana yoo fi beekumsa hin qabaanne boru ni qabaanna ni arganna jennee abdiin jiraachuudhaan hawaasa kiyyaaf dhaama. Kabiraa hogguun fi jiraannu yeroo takka jiraannaa akka nama boru du'uutti yaada leenu. Namni boru du'uu deemu beektee waan hunda arrumaan tana fixaa miti. Saniifuu akka nama boru du'uu deemutti waan harkaa qabnu kana fixnee haa duunuudhaan. Boru yeroo qabnaa iftaan yeroo qabna jennee rafuu fi taa'uu fi haasa'uu fi teenyeetuma social media irratti teenyee yeroo gubnu tun boru itti gaafatamnas akkasumatti irraa sheena'uu teenya waan ta'eef properly yeroo teenya akka gaariitti fayyadamuu qabna jedheetiin ijoollee teenya keessattuu ijoollee social media irra hedduu jirtu itti dhaama. Kabiraa akkuma isiniin jedhe hawaasa biraa guddate taanaan nutis guddachuu ni dandeenya. Wantoota hawaasa biraa guddisan san nutis guddisuudhaaf wantoota duudhaa hawaasni biraa qabu san beekumsa hawaasni biraa qabu san aadaa isaan dalaga irratti qaban san muuxannoo isaan qaban irraa nutis fudhannee biyya takka guuni fidheen kophaa taa'uu osoo hin ta'in hawaasa biraatti waliin makamnee duudha isaan qaban sanis nutis irraa fayyadamnee waan babbareedaa isaan qaban fudhannee aadaa fi duudha nuti qabnuu fi amantaa keenya bakka deemnetti calaqqisnee eenyummaa teenya fi afaan keenya keessattuu afaan keenya yoo nuti dagaagsineen alatti hin dagaagu afaan wal keessa lallaayinu tokko dhufee miti afaan san dhiisnee afaan keenya haadha fi abbaa keenya irraa fudhanne san nutu tiisuu qaba waan ta'eef nu harka jira waan ta'eef aadaan teenya nu harka jirti waan taateef amantaan teenya nu harka jirti waan taateef nuti haa tiifannuudha dhaamsa kiyyaa galatu. Maashaallah. Tole sagantaan teenya tan guyyaa irraa kana fakkaatti anis xumureen jira dhumarratti obboleeyyan keenya kan Saudi Arabiyaa keessatti rakkachaa jiraniif sagalee ta'uu hin dagatinaa rabbi achi keessaa nuuf haa baasuun jaa asumaan dhaamsa kee Su'aad. Atis du'aayii godhii fi bakka jirtu hundi keessanuu du'aayii godhaa fi rabbi achi nuuf haa baasu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Bum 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 nagayaa waliin nu haa deebisu. Bye.